Mee ka laaqana gootee? Laaqana? Ee. Laaqana irra jiraa laaqana? Irra jiraa? Irra jira. Wayyaadha. Garuu manni ka shufkaa nyaata nyaata hin qabu maal taate? Har'a nyaata addaatiin godhe. Way. Nyaata addaa. Xibsii nu goote? Xibsii miti kitfoon godheewu. Ani marqummaan kiyya. Marqummaan kiyya kun. Waan shunkurtaa kana ciruuf Deem kaasa. Amma waan biraatiif miti. Kushiinaa keessa seenee bishaaniin godha. Meeshaan dhiqa. Wayyoo! Wayyoo! Wayyaa! Hey! Halime! Maali? Maali gaarii faatuun maali kun maali irraa dhiisan maali? Yaadatti hin jira haa. Maali yaadda? Laaqana maaliin godhaa, iraata maaliin godhaa, kana yaadee laayatu jira, shunkurtaan ni jirti, timaatiin qofaan ni jirtu hin jirre malee. Timaatimii. Timaatima akkamitti hin jirre deemtee hin bittu? Maal naa goota mana kana keessaa hojii maali? Egaa deem, maal rabbi si godhe? Deemtaa Halimee deemtee maalaaf godhee si Ayyee. Deemiin jee, gumii, shukkumi, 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 shukkumi siin jee bar shukkumi. Ussa! Oltee bultee hin turin har'a. Oltee bultee hin turin har'a. Ansi yaadaa jaalatu dafii bararaa. Akkanuma jee yaa'u onnee namallee balleessuu hin dhabu. Hiyyummaa kootiin daagadde miskiinummaa kootiin irraanfadhe anaa jarjaree anaa jarjaree bishaan oloo yaa'uun yoo dirqama malee hireedaan naa mudee badii tootiin malee. Yaa qamar. Mee maal akkana akkamittiin godha hayaa. Qalaa kana itti ammaan tana mataa gubbaan na ba'uu teesse. Anuma gubbatti udaanu malee wanni biraatu hin namne. Manuma fincaaniitu ana godhattu waa. Diddibattee tottolfattee teessiiti. Mee maaliin godhe yaa warraan tana amma nan dhiistu. Silaan akkana si beekee wayii fitti si fuudha. Yaa silaan akkanatti si beekee wayiin fitti si fuudha. Silaan akkana si beekee wayiin fitti si fuudha yaa. Meeshaa ni jirti waa hundinuu ni jira. Timaatim qofaatu hin jira malee deemeetiin bitadhee dhufa. Timaatim qofaatu hin jira malee. Arraan tana gaa micoo hiriyaa tiyaatiin na bira dhufu deema milaaqana bareeda na feessa alirraa maallaqa baasnee itti binnu niin goonsa jaarsa kana maaliif mana naa ta'a. Ammaan tana yoo fedhiif irraanfatee jiraa barinni. Dafii kee laaqana waliin jaan hiriyaa tiyaa na dhufu jira. Hee! Halime! Maali? Maali gaarii faatuun maali akkanuma haati irraa duute maali? Yaadatti hin jira haa. Maali yaadda? Laaqana maaliin godhaa, iraata maaliin godhaa, kana yaadee laayatu jira bar shunkurtaan ni jirti, timaatiin qofaan hin jirtu hin jirre malee. Timaatimii? Timaatima akkamitti hin jirre ati deemtee hin bittu? Maal naa goota mana kana keessaa yoo timaatima hin binne? Hojii taan hojjettus mana keessaas dirqama jaartii gargaaruu waan dirqamaati. Nyaata goggodhuu kana kana arraan tana faa micoo hiriyaa tiyaatiin na bira dhufu deema laaqana koottu laaqana nyaannaa hin jeeni dirqama laaqana bareedaa naa godhu qabda laa dafi dafi dafi. Abshir niin godha niin godha niin godha. Adeemaa Dafi dhiisi. dafi dafi dafi. Hayyee Halime. Dafi dafi. Asiin as qabbanaa. Abshir hin jedhan. Salataadhaas. Abshir. Nyaata lukkuu fi kana kana hundi itti godhi. Abshir. Haala bareeda godhi. Abshir. Ana jambish. Silaa tilifoona kiyya tokko naa fiddee isinumaan fedhaa bar. Abshir sinin fida. Tilifoona kiyya naa fide hanqasuutu wayiin lallaaqaati. Kophaan taa'u kana na dabbaraa. Dafi dafi. Jaarsa akkana harka keessa galfatanii akkana daleessisuudha malee guundi isuma kaddamu guunda. Dafi dafi kaa. Oo sa. Wannummaa fi siif hin taane hoo. Carbee adeetuu siin jaa. Waan biraa maal feeta? Dhugaatii bishaan dhuguu feeta? Laaqana laammiyyoon amma sa'a ja'a irraami. Hayyee. Sa'a torbatti as jirti. Hayyee. Torban sanitti Zaata kittii tana keessatti. sa'a keessa kana keessatti Fixuun qabu. waa hunda godhuu qabda. Abshiru. Abshir abshir. Waan biraa. Maal dibatte waan dibattu hin feetu ka biraa. Hin fedhu hin fedhu hin fedhu. Dibattee Akka nama na yaaduudhaati ni deemu kaasa. akkamitti si biyyaanne? Eh? Harka kee nama diddiraati. Harkummaan kiyya. Alim harkummaan kiyya. Harka kee nama diddiraati. Harkummaan kiyya kun. Waan shunkurtaa kana ciruufi bara. Deemu kaasa. Amma Waan biraatiif miti. Kushiinaa keessa seenee bishaaniin godha. Meeshaan dhiqa. Nyaataan godha. Guyyu. Tanaaf akkana jajjabaatee mee Maal ilaalla. tana na yaadachiisaan ol ni deemu kaa'ee nyaata godhi madafii. Hayyee alimaatii. Dhaluma qofa adda leedduu seetanii yeroo hunda mana keessa dhalumaan udduudhaan irraa dhiqa ilmoo nyaata godha waa hunda dhaluma dhadhiistanii isin maaliif seetan dhiirtinis akkana daleessisuudha. Yaa jaalala jaalala jaalala. Mee karaa hin qabne na deerte na dura deddeemuu guddifte makiinatiin boonii hin beektu atis bodeetee waa hin beektu. An jaalalaaf jeetiin kushiinaa siif seene malee. Bada jaalalaa ta'u shinaa na naqxe. Wayii bada jaalalaa. Ana kana godhee. Finqanneen bu'aan finqaan nama hojjiste. Wayyoo! Wayyoo! Wayyaa maal na guggubde. Way sa'aan sa'a torbaa fi aanaa samaaf akka tura laaqana ilaa hanga sa'a tanaa maal godhu jira? Duraan ganamaan itti yaadee ka'een godhu dura jirtiin faxara godha. Duraan hin laaqana godhaa meen keeti waan itti jiru laalaa eegame. Nyaataa godhu jira darsoo waliin tumtaa maali yaa. Sa'a meeqa laallaa sa'a ja'atti mana kana keessaa na biraa gabbaate amma sa'a 6:15 15 guutuu maal dalaguu jirtaa? Sa maal dalagu jirtaa maali kunoo nyaataan godhu jira shunkurtaa ciree ijoo tana hunda na boochisite. Maal namni gurra jalaa qabdee biyya guddisi kanaa miti biyya guddisi dafee kenni dafee bilchaatu. Ayyee. Biyya guddisi akka dafee bilchaatu. Sa'a murtee waan dhufu jirti. Sagattaa egaa. Maaliif ta'a miti dafee? Ati deem deem kushiinaa keessa seenin ibiddi fuula si balleessaa deem. Silaa inni kun nyaata nyaataan daabbooneetiin jira. Deem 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 midhaan si qobalti. Shunkurtaa itti deem bareedaa itti deem maal rabbi si godhe deem taa'i halimee tiyya deem anaan godhee si fidaa deem. Deem deemiin jee. Dafee. Saboo sa dubbiin na dhibde qabeenya narra qabaattee akka nan gabroonfattu jaartii Minilik taatee nan gabroonfattu jaartii Haayila Sillaasee taatee nan gabroonfattu jaartii Mallas taatee nan binne hay. Kana hunda maali jaalala jeetii nan kushiinaa isii seenee akkana jennaan inumaatu nurra baateetuma narra xarra jettee eegaa wal fuune hin turre jaalalaamee akka faranjii saniin ta'a jaalalaanii wanta godha jeeti malee an jaalala jeeti malee faranjiin akkana miilla ol gubbaa keeyattee chapstick lipstick dibattee fi ana kushiinaa keessa na dhaabbisti moo Jaalala faranjii teenna jaalalti faranjii akkanaa ana raaf tokko mala. Hay. Ajaa'iba usme. Mee maaliin godhuu qaban? Maaliin godhuu qaban? Jaalalaa jeetiin akkana bitamu jira malee wayin na bittee boon hoshii dalaydu haa haattu. Arra booda ana beektu yoo binan. Dhaabbadhu. Hay. Ajaa'iba bittee isin. Ahlan dhuftee koo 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 seen. Wayii numa turte garuu. Way karaan keessa. Amma fagoo maali yoo? Gandarraa fagaattan. Ee taa'imee kottu taa'e taa'e. Uy, taa'ee jira bakka. Uy bar ni turtee bar. Laaqina ajaa'ibaa kana gooyseetiin laala abbaa warraa. Jaayiza godhee haa. Atis akkasuma gooysuu jirta moo akkam ni dhiisti? Eenyu? Isa. Jaarsi haanuu dalagu kaa'ee niin goysa yoon san hin goyse maaliin goysa? Sa'a 24 numa ciisuu nuti maali dalagaan teenya yoo hanga san hin goysisu. Anis bara akkasiin godha jeetiin har'aan tana laaqana ajaa'ibaa mucayyoo hiriyaa tiyyaatiin na bira dhufu jira godhi jeeni godhee qopheesseeti kunoolee salaxaa fi kana kana hunda dhiyeessee jira laal nyaatuma fardii qofaatitu keessa hafe malee. Ati kana uffattee diddibattee uffattee numa teessee telefoona keetirra teessee inni dhidhiyeessee dalaga. Silaawoo hayi anaa beetira waliin taane ijaarsa akkas goone inni. Akkana laala ati na baastaan siin jee geelee qaalii tajaansan Yoo akkas hin goone bar dhiirti nama tuffattii ujaanii barat hin dhageenye. Ee nama tuffatte dhiirti ammaa Amma isa laakanaan eessa ture isa? Fidi jiinkaa yaa namni dhufee jiinkaatti. Zaara! Akkam Zaara ta'e? Nagaa fayyaa. Nagaame? Fayyaa kunoo. Maaliif tursiiste kaanurra? Hin tursiise san? Dhiifama kaa dhiifama. Ayyaa ayyaa naannoo mayeeti. Gabbaa bishaan isinii fidee dhufa. Lakkee ala dhiqannaa lakkee. Haa dhiqadhaa ayyaa. Wayii kaa laaqanni kalee kaa wayin si gaafadhe sii tahee alhamdulillah eega sumaa eega ta'e bar abbaa warra kiyyaa kun agartee mika nyaata godhuttis aandanya tokkoffaadha. Maali ammas dalagattis tokkoffaadha maallaqa fiduttis tokkoffaadha. Ani immoo taa'eeti nyaachu tokkoffaa. Ammaan tana hoo mikiyaataa fi kana kanaan mana keessaan irraa dhumate akkasiin kun duraa 200 irraa fudhadheetiin magaalaa dhaqee mikiyaataa fi kana kana bitadhee akkasiin dhufuu deema ammaan tana inshaallah. Ee haali godhe inni laaqanaati maal taate san beektu ati laaqanuma kalee san daran godhee na eegaa irraan tanaas godhi guunan dhufe laaqanni qophaa'ee na eeguu qaba jeen isin biraa deema hogguunan dhufetti haa qopheessee na eega sani beektaa miti isa akkattiin harka kiyya keessa galfadhee jira jetti babaasee isa beektaami. Hayyee habiibati amma magaalattiin deemuu deemaati mee gizeen dhufeen kaa waan bibbitee fi kana kana si agarsiisa. Hayyee guyyaa lammaffaa ammas torbaan kana keessa akkasumatti kasan caalu gooseetiin nyaata akkas. Akkasi si yaama inshaallah rabbi jeeti. Hayyaa nageetti. Halime. Maal isa? Akkami nagamaami? Fayyaadha maali? Anaa telefoona. Maal isa? Maal? Shunkurtaa qullubbii. Uummii hundi sumarraa ijooyte. Gisee nyaata goote mana fincaanii seentee qaaman dhiqattu yaa aboo. Dhiqadhee kaa narraan ba'u maali? Yaa ijooyte kaa rifeensi kee hundi soogiddaan dhiqadhu yoo saamunaa sirraa bu'u dide uzbillaa. Ajaa'afu namni akkam si cinaachisa. Siree tanarraa raboota na cinaachisu. Achi rafta laala achi bakka teessoon gartee achuma raftaa gadiin ba'u deema. Hayyee. Mikiyaa ajaa'iba kana kanaa bitachuu deema. Haya. Duraa 200 fudhadhe haya. Leennoo laa wanni niin diddibadhu chapstick lipstick bootarame kun hundi narraa dhumatee jira. Akkasitiin gabba'u deema. Gunii fi nan dhufetti laaqanni qophaa'ee wanni hundi qophooytee teessee na eeguu qabdi dhageessee. Hayyee Halimee tiyya. Waa hunda qopheessi. Bar jaalalumaa tokko natti ilaalla. Jaalalumaa tokko natti hin jeein kaasa jechaan olin jaalala jaalala jechaan olin. Jaalalatti wal fuunee dhumattee jirti bas osoo wal hin fuunne alatti. Akkasii deemi allaaqana nyaata namarraa gad deddeemu godhi nyaata bareedaa. Kakalee sun hin bareedu? Kakalee gumaan jiru itti micoon hiriyaa tiyyaa gumaan jiru itti ammaas torbaan kana keessa guyyaa takka niin afeera kasan caalu gootaa yaa. Abshir abshir Halimee tiyya abshir abshir. Deemee. Wayii siin dhaamadha. Maali? Shunkurtaa tana dhiqadhu saamuna shunkurtaa tanaan dhiqattu sii bita. Lee sii bita saamuna. Saniin naaf sitaa kaji. Waan biraa maali? Maali ammaas waan biraa? Sa'a. Sa'aatii. Sa'aatii beektaa? Sa'aatii. Kan biraa. Maali heddummeessite? Kofoon illee narra teessu yoo gisee nyaata qabu akkanatti firra wanta godha qabattoo ta'e ni kutamte. Qabattoo naa biti kottu. Qabattoo jabduu. Hayyee. Qabattoon addaa miti. Iyyee. Hayyee Alimeetii. Shunkurtaa tana dhiqadhu. Abshir nin dhiqadha. Nyaata akkuma kaleessa itti godhamu. Sanirraan bareechi. Sanirra bareechi. Hayyee hayyee. Sanirra bareechi. Hanga xiqqa shaan irraa gad deemu naa godhi. Hayyee. Nageetti naan jettu. Shunkurtaa dhiqadhu isa dura. Haya. Wayi. Eega dhiqadhu soogiddaa itti dhiqadhu hin irraanfatin haa. Hayyee hayyee. Nyaata godhu irraa fatina dhiis dafi. Hayyee Alimeetii. Hayyee hayyee. Hayyee. Ah, way jaalala kana. Jaalalumaa warra. Beekeetiin waa jijjiiradha haa. Awoo Yusuf. Akkam yoo? Mucaa aruuzni sii ta'e kam? Awoo naa ta'u qofa yaa bilasii. Ha? Aruuzni koo. Osoo akkana beektuu maal teessuma duraan? Ha? Akkanatti osoo beektuu maal teessuma duraan? Awoo maal naa ta'a yaa bilasii yaa. Maali gaa? Fuulli kee gurraachofne meelaa garaagarummaa duraanii fi amma akkamii? Uumamaan si gurraachoma malee qaamaan gabbata kaa'oo. Maaliin gabbadda moo? Wallee ibidda keessa ooltaa isaa? Yaa obboleessa kiyya. Moo aduu keessa oolta? Xayyaaruma godhi. Dubbiin Xiyyaara xayyaara. uwwituu bootis maal dubbisi godhe halkanii guyyaa beeti. Osanii gaarii kaa namni. Balaa fedhan. Yaa otis dubbii biraa fe. Yaa obboleessa kiyya. Uwwina san Wayi. ta biraarraan ta biraa. Waa gurbaan tokko maal jee bara dhiyootinaan dhaggeeffadhe viidiyoo takka. Haaya. Laa tazawwaj maraa da'iifaa jee. Afaan Arabaati beektaa. Ayyee. Dhalaa lallaaftuun fuudhinaadha. Ah. Jabduu. Ah. Ati isa goota akka dhugaa dhoyte. Ah. Isiin isa goota akka si haa dhoytu. Ah. Ka mo'ame Ah. nyaata godhaa mati bakka isin akka isin dubbatu. Egaa abbaa sana maali? Maa ittisa? Laa tazawwaj egaa gurbaan egaa. Yaa obboleessa kiyya. Nama naan moomee bar dubbiin na qabate bar amma dubbii tana binnaani. Awaanoo biraatiin ta'ee Maal? Aboo intalti owwitu san gubbaarra namaasi chaappistikii fi lippistikii yaamtee hiriyoota isaanii yaamtee kushiinaa takkaa seentee hin beektuu waleenuu nyaata godhuu hin beektuun isaanii. Akkamitti hoo? Anumaan seena jaalalaan kan naa biyyeetumaan qaba. Amala keessan na beektaa beektaa. Aboo dilli akkasitti dhaaddu san lakka alatti yaabbale. Yaa akhi jaalalaan kan naaf akka faranjii sanitti ganamas nyaata godheetifin ililli jidduu kaa'ee fi faxaraan kan naaf osuma ijoollee osuma amala akkasii barsiisee. Gandii sin dhageen yaa obboleessoo. Yaa bolo awoo gandii dantaa isaa ta'e gandiniiti. Akkasitti Obboleessoo dhalaa qabeenya qabdu seetee bar waan kana waliin hortanii. Waliin horree. Hay duuba akkamii fudhattaa fete kana? Eessa dhaquu deemta booda? An jaalala jeeti kaa. Jaalalti tanaatu dhukkuba yaa obboleessa manaa hamaa dhaqeeti. Yaa kee dhukkuballee dhukkuba koronaa kana daranii bara dhukkuba. Hai, Intalti hai, kana hai, eega hai. chaappistee akkana jettee dibatte daawwitii fiqqa eega akkana jette eega kuula dibatte. Kanaa ichi waanuma bira arraan tanaa kun maallaqni irraa buutee isaan dhageettee kutan beekta. Supparmeerkeetaa waa bitadhaa isaa chaappistikii fi kana kanaan na duraa dhume. Si galee? Amma kun hoo haa saa jaaf deemna amma arraan tanaa haa fatara laaqana naa godhaati mee hojjuma teenyee nyaattaati laaqana. Laaqana maal bu'aa sii godha? Eewa anaa godhee anaa godhee. Hoggayyuu eega nyaata. Aboo namni firri keessa hin dhagahin namni keessa hin dhagahin. Gurbaa dhalaan akkamii si gonteeti dhiira. Aboo maal timmeera yaa bileessan. Aboo yookaan dhiisii biraa deemi yookaan rabbiin dhalaa ulee dhijaanii tumi haa mana keessatti qabe. Maal? Boksiidhaan afaan ilkee irraa lafa. Mee wallahi ji. Wallahi ji. Boksuma ammoo. Boo dhiira meeqaa bar boksiin bulchu jira dhalaa. Ati akkamitti eeyyamtee fi. Jaalalti isaanii hin taatu jechuudha. Jaalalti jirtu yaa obboleessu jaalalti jaaltu kijibaa wayiiti. Dirqiidha dhalaan wayi. Namaatu naan jedhe beektaa? Jaalala kana ta miskiinaatii naan jedhan. Gaafadhu jaalalti namuma san jaalala jechuun maalii jiin? Jechuma jaalala jechuu kana beeka malee namuu waan takka anuun beeku waan isiin taate. Hin jirtu jaalalti yaa jaartii teetii mii? Jaartii tee ilaal gakkaa itti bulchi. Akkasiin godhee. Nyaata awwa gurbaa nyaata maali yoo? Namni hin jajin. Arraa onaan loluu ta'e isa kunoo. Nyaata hin goone yaa osoo si hojii haasa'u jiru sa'aan na dabarte. A'uudhu billah aboo gurbaa yaa awwa Takka. saamunaan tiyyaaf yaaftu. Hay hay. Maaliif hoo? An jaartiin yoo akkana na dhageesse ta biraa koofna irra baafattii mun. Aboo ani fiifuu bar an fooxaa hunda irra baafu jirtu qofa footati. Shiita diriya maarre. Tanaafis hin jaafara. Anu. An anuma irratti bar sagaraa ba'uu qofaa too feene. Yaa lubbuu abbaa namatti ni turooniti. Booda laal ammaan amala kana barsiistee. Dhugaa keetu wallaahi gaafuma dura ol fuudhuu. Aboo cafaqi guyyaa guyyaas. Beekaa qabali beekaa biruu mataa iti. Akkamatti? Caluma jiiti yaa booda kee jiitu malaal. Gurra kana irraa lafa kaa'i. Haya. Ganaa utuu. Hayi godhi dhuma ittaan ganaa. Ijuma kanatti. Hayyaa ol hin kaatu. Miila kana dhigi. Maarree godhi. Tun hundi osoo jirtu dhalaa gaafa jiimta. Awoo bar gaafa dura gaafan dura fuudhuun isii jaalalaan kan naaf jeetiin fatara godhee fi ililli jidduu kaa'ee itti as kan eega guyyaa sanii intalti kushiinumaa ol seennee. Si gawwaa argatte yaa Amma takkanaatu. Bakar Osoo kiyya. ofirra eegdee isin heerumtu suma deebiti tun. Mee Hin jiru kan namni nyaata godhuuf akka keetii. haadhaa baran. Way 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 kasaaraa dalagu jirra yaa olis. Yaa warri keessanii nama meeqa yaa siif akka keessanii jira namni. Aboo an maaltiin beekee obboleessa kiyya obboleeyyan kiyyaas akka itti bulfachuu jiroon mana manaa waadaa jettee Oromoon. Yaa obboleeyyan keenya. Amma sanumaan godhe jechuun numa dha'u. Bari hin dubbitin numa hin dubbisin laal. Egaa jaalti kara lama. Taarraa irra Namni bar zigaaliif illee obboleessa kiyya. Yaa kee waggaan hin dhufi ni beetii mi'arra. Irra dabaree barra. Haaya. Boru laal. Sirattuu bara guyyaa rabbii jechuudha laaqana godhi jettii fi gola baa'u taaltee. Ayee. Hogguma san laal ilkee isiitiif isiis walumaan lafa tan irra kuchiifte. Boona dhaggeeffadhu wayii siima. Arraan tanaa gizee isiin dhufte garteemi akkuma ati naan jette kanatti si galee. Gowwaa gowwaa. Na dhaggeeffadhu kaasa. Jaartiin naaf hin taane siifis hin taatu. Gosaafis hin taatu. Gosaafis hin taatu numa dha'uudha. Si galee namni kabajaa Ahlan naa jechuun wasahlan. eegaa arraan tana ulfinan kushiinaa seene isiin boru seenuu qabdi haa. Ama taa gadaa anumaa seenaa fituu bare. Tana dubbii. Jaartii gisee dhaltee fi kana kana gargaaruudha malee jaartiin ogguyyuu kushiina si argattu chaapistik dibattee lipistik dibattee tumboo gosaafis hin taatu yaa obboleessi. Yaa obboleessi tana dhagahuulee fudhu. Dhagoolleen feetu akkumatti akkaanti sii mee bara yaa jaalala jeetiin kan hunduu keessa seenaa. Awwan jirtu jaalalti eessa jirti? Jaalalti kabajaa jira malee jaalalti hin jirtu. Jaalalatti hin jirtu dhugaadha kabajaa jira malee. Namni hundi kabajuma tana sodaa isheeti kana. Dhugaa kabajuma tana sodaaseeti. Arraan tana baabara kalee baas laa gartee obboleessa kiyya. Na gubbaa dhaabbattee distii kana godhi kana godhi boodee fiti. Wayi dhiirummaa ta'e warra keessa maqaa balleessitee. An bara annoo bara akkumaan itti akkam jeetiin ala gabbaamee obboleessa kiyya. Awoo an takkeetiin si dhaamu laal. Har'a deeffachuu feetaa jaarti ta'e. Gurra lamaan duuchiti baskaayi. An dalagattiin deemaa malee beektaa. Nageetti yaa obboleessa kiyya. Yaa'oo yaa'oo yaal booda sii sokkee alatti darsa gurratee fiiguu si erguusaa yaa'oo if dandami. Dhugaa keeti. Kalaas nageetti. Nageetti. Hayi. Nageetti. Dhugaa baana saahibicha kiyya. Deemtee hoo? Deeme. Hayya. Ani baadiyyaa. Dhuftee? Maal isa manni dhiira dhiiraa isaa waa inni dhufe. Maal shunkurta shunkurtaa isaa. Anyu dhufa. Anyu dhufa. Anyu waa dhufa. Humaatii miti. Maali maal fa bittee dhufte mee? Waa hedduun bitee dhufe kaa mikiyaa Chaapistik, lippistik waa hundaa'u. Waa hunda saamuna shunkurtaan firaa dhiixullee sii bitee. Galatoome galatoome. Hogguu shunkurta shunkurtaa gizee itti kaa mana keessatti akkana taanus ala gizee gabbaane gurri kaa barre alatti mi kaa maal naan jaanii beekuun bareeda. Saniif. Akkasi. Mee kaa laaqana gootee? Laaqana? Laaqana irra jiraa laaqanni? Irra jiraa? Irra jiree. Wayyaadha garuu manni kaa shurufkaa nyaata nyaataan qabu maal taate irra? Har'a nyaata addaatiin godhe. Way. Nyaata addaa. Xibsi nu goote? Xibsii bititi kitfoon godheewu. Kitfoodha? Ee. Akkas taanaan gawaanis sii bite laal. Kitfoo. Waraansullee itti nan dhaammadha. Ah, way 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 galatame. Sii bitee siin dhufe. Galatame. Jabdu waraansillee. Meeshaan biraa saamuna wanni hundinuu as keessatti haa booda laalta soo nyaata gisee gootutti gootus sii biteetiin dhufe. Akka gaariitti itti godha. Uff. Abshir tasanii. Akkami ta'u? Nageemmee nyaata nu dhiyeessa qaama kee. Nyaata maali? Haa nyaannu haa. Kitfoon godhee isin jira. Ee haa kitfuma san nyaachumaaf gooteemi nyaata kitfoo nyaache nyaachuun taatu kitfoon. Kitfoon nyaachuun taatu. Kitfoon an godhuu fi kitfoo uummanni godhu kan addaati. An kitfoo tanaan godhadha. Maal akka inni kun irra ija baaste. Way way jaalala jeetiin baran si kakkabajee kushiinaa maqaleessiisee na malee intal eessaa kiyya na laallatteeti kushiinaa oggayyuu ati chaappistik lipistik dibattee hiriyoota keetiif kana bira deemte. Egaa Eenyu dhufe? Eenyu dhufe? abbaan fedhe haa dhufu. Os anyu anyu. Eenyu si bira dhufe? Wuy lakki lakki. Wuy wuy bishaan. Wuy fuula kiyya wuy fuula kiyya. Usin jeesa. Wuy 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 kiyya. Ati goota. Ni godha. Waa hunda ni godha godhi. Deemii siin jeesa. Saniin jee. Dadhabbiin guyyaa lamni shunkurtaa jiruuf waan kanatti Darsa dhiqu kutaa jiru. Walumaa kana nan tuqin. Hoosiin isiin balleessaa fuula chaapistik maarreetti dura 200 guutuu fixee deemta. Dhaggeeffadhuu siin jee bara. Dadhabbii guddoon na jira. Saniifuu miiccii sana shukkumta. Yalla daf daf. Na shukkumta. Ee maasaaj. Daf. Sadafi kaa. Hayyee. Faantarraa faantarraa. Faantarraa hin eegala. Ee hin jee bara. Hayyee hayyee dhaabboo haa ta'u. Dhaabbadhu ni eegala. Daf daf. Daf. Shukkum. Shukkum ilkitti. Ittiin jira. Kanaa nyaatan gootu kalaas firraa na dhiisi. Hosiisa. Hayyee. Naaf godha roolii waa hunda naaf godha. Godhi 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 godhi. Silaa nama goota shukkum yaa aa namaa dadhabe yaa. Yaa saayichee kiyya lakkaas tana baana. Dhalaanuma dhahii jee. Maa itti na dubbisu jirta? Lakki lakki sin baanu. Hayyee. Ittiin Rahaan. jabeessaa? Rahaan tana achi. Ittiin jabeessaa? Jabeesse. Samaa teessee na hidda ol deemsa asitti ol deemu gama duudaa kanatti. Deefi. Hayi. Deefi. Ajaa'iba immoo. Eh? Akkana daddabee magaalaa keessa deemee. Us us. Daddabeetiin dhufee. Dadhabbii Hayyee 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 as deebi'ee si shukkuma Akka si kushiinaa keessa oolu hin dadhabu. Eh? Akka kushiinaa keessa oolu hin dadhabu. Bar si shukkumaa Yalla jedhe. dafi. Dafi. Wayyaa saahiba kiyya. Khayriin si haa barbaaddooti. Eenyu baantaana ammina ammina ammina. Usii eessatti sii miti. Ammini Us. je. Na shokko. Hayyee Us. hayyee. Ah. Ah. Na shukkuumii jee. Shukkuumi. Nin dadhabee bar. Shukkuumi. Hayyee hayyee. Shukkuumi. Asii asii. Shukkuumi. Shukkuumi. Shukkuumi siin jee bar shukkuumi. Us. Shukkuumi eeyyee. Shukkumtee nyaata goota kaatee. Ulee sitti hin deebi'u waan. Yaa. Ulee nyaata godhi siin hin jiru. Waan takka godhi siin hin jiru. Anu nun tumin laafu wallahi bareedaa kun narraa miti. Akkana taanaa wal taana. Waan takka godhi siin hin jiru. Nyaata godhi siin hin jiru. Hangasitti waa hunda niin godha huccuu sin dhiibtu. Inni kun. Dalagaa alaatis. Kanaa shukkuumi. Kanaa shukkuumi. Shukkuumi. Samaa lallaaffatta. Hayyee. Shukkuumi siin jee. Hayyee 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 hayyee. Ni mugee dadhabbiin na jira. Ni mugee. Aa yoom inni mugee siin jenne bar. Mugaatii eenyu dubbatee? Dubbuttuu qaba. Sii galee? Jaalalaafiin Ne. Na dhageeffadhu. Ii. Jaalalaafiin kushiinaa sii seenee akka jaalalaa mattalayyeeti malee akka ati na gabroomfattee firoonaa natti taatuufi. Akka ati na gabroomfattee firoonaa natti taatuufi. Anis shukkuma. Ee? Ee. Akka ati na gabroomfattee jaartii Minilik natti taatuufi. Lakkee. Akka ati na gabroomfattee jaartii Haayile Sillaaseetii fi Mallas natti taatuuti. Lakkee. Haa amala kee sirreeffadhu. Hayyee. Jaalala jeeti baran. Lukkuu. Inkaan fuula kanaa mitiiti. Harka kanaa sirraa muraama. Hayyee. Harkan irraa muranii. Na dhageeffadhu amma. Anis shukkuma kun lama. Mee na dhageeffadhu. Amma bootu gartee jaalalaa fi gammachuu naa hojii jiraannu. Amala sirreeffadhu yaa biiftitii. Dhalaan si balleessa anaaf badii qaba. Nyaataas niin godha dhugaa dhalaan dhiirtii anuma daleeddi malee mana keessan daleeddu. Ani bar akkana naan jaari bar namaa. Aashee Meemunaa na goote baran. Aaxee na goote. Khadijaa na goote. Lakki Hin gaafatu xiqishallee. Gana akkasii mi bara ani ijooluma hiriyoota kiyyaatu jaara guun bira dhaqeetu akkana naan jaara jaarsa keenya. Abaluun fakkaadhaa nama fakkeessiti. Amma barbaree barganaa. Barteemi yookiin kaan akkana si qabeetiin laa si jallisa gaman nyaanneen. Ganaa baree akka. Jalloo wayii. Ayyee barate dilara hamaadhan seene. Yalla khay. Khay khay laa kana godhe. Si cuqqumutu deebi'ee. Lakki. Khay laa kana godhe. Alarraa nu fiduu irra. Ma soommanna ittuma naa deebita itti naa deebita. Khay godha. Khay. Amala sirreeffadhu. Ulii. Kilmaan dhaqe. Deem. Deem deem. Deemi. Deem. Ah. Yaa saahiba kiyyati. Khayri harkadhu yaa gurbaa. Saahiba kiyya khayri harkadhu. Fa Barri boo atis nama jechuun nama akka saahiba jechuun boo ta'e yookaan kan dhalaan siif hin taane gosaaf hin taatu yaaniiti. Hay dhalaan ta warraati. Hay dhalaan ta gosaati. Dhalaan ta warraati. Akkasi galatoomi yaa saahiba.